السلام عليكم دركين اسني اوبسي او سيدا دبي اما وري اسر قولا يا جرتن كوني انا قفت رفت مونو مهند رفت رفين سقولا وفنس نفتنو باقا قاز محمد كيلو كيتوتي وتو اباكي سنفندر وفتني كان ديمتنو دي اباكي سوال اسني ايموتا سيتو والله تابسي سينغت حتى يو ابان قمني فيرتو قبيسني انت اللي مراتتي سنين جدي بالله عليكم وفي بينا ما كيس جيران نولي اي بي كينيا ستارودرا وفي الركب سيسنا وفتن تاني وفتني كراران ديما اسنوتي كرار ابتني توسين سربيتان ويونا مسني تفين سالفتو نما ميديا ما يفين سالفتو تيك توكي كنا قلقي باكي تيتي مو قلقي جارسا كيتي سيت ميديا دا سوشال ميديا دا ايرو موف جد ديمتو جدا كينا المو رجوف ديمتو بوريتين عرفا موف ديمتو ادراوان كان رافيك لايكي فولو رافيو تيمو انو سين رانر انا مريفات سي سنم نيكال سي سنا سر ترغاول تنو كون يا فولو ربي دي مير دغي سن سبحان الله جيرين نما جيب سي والله نو سي كرور ميكا كرور سيني وام ميكا كرور سا ولا وام ميكا كرور سا ولا نو تستيني من جارني لا فبيت نما نام جرا ولا كرو كونو ني قدر ربي موغا كونو دفيت جرا جرا جدي جرا دوكن ني قبري السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام وإن إليه راجعون ربين كان جنتا هكذا ربين جنتا نجمع تيسو آليسي أندا في مو صاف جدبنا ربنا كنو في والله جدتما خليم ولا متقو لما قفن دبدا منا كان نتون تنو قامان بينو بكما سين بينو wanti nuti jaallane rabbiif jecha hojiinuma isin hojjetu waan nu takka waan badaa irraa nagarre yeroo dheeraa miidiyaa kanarratti ni beenna isii rabbiin jannata na gammachiisu aaliitiitii himmoo oofsaaf jajjabina rabbii haa kennu kanattaansuudhaan obboleewwan keenya as jala jirtanu shamarran akkasuma dhiirti keenya warrumti sagalee kun dhageessu nuna kana irraa maal barattare namni guyyaa maayikii qaddaa ماي جاب داب بارك الله فيكم نمنغو يا الرادو اولا لا نمنغو يا الرادو اولا غويا الرادو نمني غرو خمونا كن را مال كبرتن سين كيس اوما كيسني فكرا ميمي منا كون وني نمني كن سيدا بو نمني سي بكي متي علي سين بنو ماتي سين بنو سمرتي بن مال تكوان بدا تقرا نغري تكوان سوفتو كو امر ربي نغري تكرا نغري ربي غدار مو وسما سين بدي كبا تربي دي سي في ربي كن جنتا سي يقول والله رب جنة الفردوس نتيا قمتيس فنافو وانغار يو جتن يو دلغا جيتن دلغا غاريتاي نمني سين جنات ربين اللي سين جنات ربين برغاف او في نما جنات سواغو نما نما جنات صبرا اكثر نما جنات نندو بر وان بدا وتو جتيت فنافو شمرن كينيا فكينيا غردا ان شاء الله بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سينيغالي ناموسا Sinigala jeramiti wana kasisana kabanu wontundu darbada sinigale video onse lamattan seru fergitani to dunke sam friendi rakafa derabiru makadde fini se ke sabe ilmana majachu nangas bor oso anastae oso isistae angaru majachu rabbu mauli karane di ni darbu hoji kenya wolgenya jachu ha guddatu atikatu irdinna jachu aradu majachu masaltani jachu masaltanna masaitan layitana lawoknam yawnu tulud banagara chille maraatum maafi abshalum magargar wallalle abshalum majachu just namusa e gachu e nyummau fi beku mali fakkad dunya kar jiraatan of wontota bekte jiramiti qalbi nama kana bekte in arsine himu fachibne yokan chapsine wa ijachu da wontota kasi register fegde e jiraachu da male addunya bekte qoshor boshoreta te kana ke sapti angas marajachu da bekte tasabe tidanga darbani akfeda do gochu ngari midi rabbi undu makenya fo adabanu fakennu obboleti kenya sis dabalate kanen jachu dar yo tabaye kan kale sa wajinjiru kanadda jachu gara ful rabbi de membaye to juru sura sa ni oliga difune oliga difirfir so so ntane angadan de nyu jachu rabbu moli kadachu ni jiru ni de me tokko sa jiru jachu da nijiru du'a ay gode fi makfara gode fi kanu montin wal fayadu dandaw ilmina ma hanga jirutti hanga lubbu jirutti wangari wali fayadu wangari wali fagod du'e miti makfara kada te fi bragalu yo wangar garamu qabu fakkenyaf
maatii qabaachuu dandeessi yookaan namoota gargaartu isiin bakka dhabamtetti namoota rakkoo keessa seenan yoo jiraate isii qofa osoo hin taane obboleewwan keenya kaawwanis waan dandeenyuun pirootektuu oolchaa rabbii walii kadhachuu kana achitti inni jechuudha yeelalanii boo'anii iyyanii maal ta'an suni qabiyya islaamaa miti hanga dandeenyu rabbiin waa eegu hunduma keenya iyyuu warra jiru rabbi umrii hadheeressu warra du'e kan jenna ta'a godhu akkasii. Gara dhugaatti deemteetti gara mana siisa dhugaatti deemteetti jechuudha waan jennu hin qabnu waan jennu hin qabnu gara mana isheessa dhugaatti deemteetti rabbiin kadhaafi makiraa kadhaafi hundi keessanu jechuudha rabbiin kadhaafi wanti godhamu hin jiru munaa maammad namoonni waggaa amma fakkeenya akkuma lamaaf 21 irraa kaaftee viidiyoo nama baay'ee beekamtuudha sii nama karaa rabbii irratti akkasumas. Seeraaf eenyuun hordofee nama eenyu ta'e namoonni itti moofatan yoo jiraatan fakkeenyaaf dhiifama utuu gootanii fi kabajaa isin gaafa dhalaan immoo akka isa miidiyaa osoo hin taane akka obboleettii koo hangaan obboleettii kee hangafadha jetti wanni nuti isiin natti himte waa'ee jireenya ishee dudduubbatti deebitee ijoollummaa isheetii kaafte waan natti himte qabdi yeroo galuuf jettullee rakkoo ishee waan galuu ishee dhoowweef wantoota tokko naan dubbataa turte wanni xiqqoo irratti na gaddisiisee akkan irraa dubbadhu na godhe. Waa'ee jireenya ishee fuulduraa gaafa galtu naan dubbataa turte yeroo galtu sana keessa jechuudha. Maalan godha akkasin godha jettee jechuudha. Garuu waan isin natti himte karoorfatte sun fayyaan hin gufate jalaa hafe jechuudha. Isinii galee wanti isin natti himte suni jalaa gufate jechuudha rabbiin caffee jannataa keessa kaa'u. Rabbiin raahmataa godhuu fi namni miidiyaa irratti baree onnee qulqulluun obbolummaa dhugaa natti butatee guyyaa tokko afaan isheerraa wanti badaan hin bahin eenyu jiruudha jechuudha. Isinii galee. Akka obboleessa tokkotti fakkeenyaaf ani mana eenyu jirti turte takkeetteetti ji'oota lakkoofsifteetti eegalte ji'a afur waan akkasii shan akkasinatti fakkaata tilmaamaan ji'a isaan qabadhu yeroo sana nutti mikaa lubbuu ishee darbe raamata kadhuuf hin jedhaa irra bara lubbuudhaan darbite waan ta'eef raamata kadhaa fi isin hin jedhaa irra bara habiibochi. Habiboochi akkana isiniin jedhaa jira sagaleen kun jiru moo lafuma waan dubbataa jira? Inna gaama sagaleen jira jira sagaleen kee innaan laahi wa inna ilaa raajiun. Kanaan bunaa immoo walitti dhufeenya amma fakkeenyaaf bilbila koo fayyadamti waa istaappii bootomiin bilbila koo fayyadamti turte jechuudha. Sini galee aan hiriyummaa obbolummaa dhugaan itti qaba siirraani bilbila kenneef jechuudha. Sini galee. Wallaahi garabbiin musuuraa jannataa si godhu rabbiin fuula kaayiriidhaan si yaasinatu hundumti keessaniyyuu wallaahi du'aa godhaa fi munaa akkamitti wallaalla munaa nama garee waasaappii keessaanillee akka haadha keenyaa taate akka obboleettii keenyaattillee hedduu nu gorsaa turte wallaahi gizee uruufarraa kaanee qaraa nu kaasnee nama nu gorsaa turteedha akka nuti quraanarraa abdiin kutanne. Munaa jechuun nuyiif haadha keenyaa namni munaan beenne hin jira jedhanillee yaadu. Wallaahi dhugaa dheedhii amanuus hin dandeenye erga silaatiin bo'ee maraadha ergan gizeen feesbuuk irratti suuraa si arguuti rabbiin jannata al-firdoosiin si haa godhuu si haa qanansiisu takka namni ituu si lubbuudhaan jirtuyyuu namni si jibbuun jiru xiqqaa fi guddaatu du'aa godhaa fi akkasuma wallaahi ustaazonni baay'een illee biyya keessa jiraatanii biyya arabaa keessa jiraatanii si illee hin beenne hin jiru. Namumtu hundinuu yoo ta'u si lubbuu hin jirtu yoo namni siidhaaf du'aa hin goone hin jiru. Wallaahi baay'ee tokko neenjaa gaafan munaan hin duute jechuu feesbuuk irratti argu wallaahi dhugaan seenee hundinuu iyyuu hin deemna mana keenyaadha itti gala keenyaadha duutin hundaaf iyyuu guyyaa isaan beennu malee rabbiin kan jenna taasisa godhu mushuraa jannataa rabbiin si haa taasisu wallaahi wantan dubbadhuun harkaa badde baay'ee tokko garaan keenya na gubate homaa gochuu hin dandeenye garuu morgaa ollaanii irraa dhabnees dubbataa leessiin jirtu ji'a lama ji'a sadiidha eeyyeen duraan dubbataa turte karaa waasaappiitiin illee sagalee nuuf deebisuu dinnaanuma dhiisne wallaahi waan jennu hin qabnu rabbiin kan jenna taasisa godhu jannaa wallaahi erga silaatiin bo'ee maraa. Beektaa as komentii jalatti tuman bakkuma kana taa'ee naannaa ibiin waraabuu jechuudha egaa xiqqoo dhukkubee fayyite. Laayibii gizee hunda malleen uma baataa naan jette beektaa isin keessaa waliin haa ta'uu malee amma kana laayibii irratti eenyu miti. Eeguma biyya galtee jechuudha saatuma akkanaa kana dhuftee naa barreessite. Hayi munaa miidiyaan keenya biyya keessatti gad dhaabuuf deemaa jirraa achi keessatti hojjattu tokko si godhanne naan toleedhaan jettee as irratti jechuudha. Dhiyeenyuma egaa dhukkubfattee xiqqoo jalaa dhukkubee ture
akan negatif ada kuasa sesi ni lain nanti ni mana akan operasi ni tadi tu tetapi nanti mana itu muna ni muna julio bulan berkesa julio aku belum mati berkesa nama nanti sih ke mana nujat itu nama wan ujat cugal tu segal tekan itu magalaga leba jechun wan ujechu kabdu wan biya rabakara turte fi ujeta dejira chunga ba wan jete fi wan ujechu kabdu namana ndubata turte la ichu karur fata turte la ichu harra garu namana ga ubra gege sine harra ubra wem fashe agenye jechu wallahi gare whatsapp toko ogala maol wajnin ke saturre Gare sana kesetti ustaza caala kan nu gorsaa ture kan akka haadhaatti illee akka obboleettiitti illee waan hundaan nu bira dhaabbate nu jajjabeessaa ture isii ture ammallee gaafa namni quraanii natti jabaate isiidhaan jedhe waan quraanni isiinitti jabaatuuf waan quraanni isiiniif hin galleef kana kanaa waan kanarraa of eeggadha waan kanarraa of eeggattanii annaa wallaahi anatu isiiniin jedhe quraanni. Mucatti yedduun ati mucatti boonii yebira jirtu natti fakkaatte seena. Mujatti suma ya abdu jedu tokko abbu mo abdu jedu wallol tetur de begta yero tokko wagga sadi durad a araro mani ru kesa le kama goji begu mujatti sa tille ima fi kasino wa qalwi ti abde ti karama ta goto hana folo wori ra qabna tur esa ka badde begu mujatti nar si da suma ya abbu mo suma ya abdu et mujan sun min zamanan be kam be wallol tetur teni suma ya abu et mo abdu et wanti si abu enati fakata boni dani Muna wallol tetur tenje suma ya ansumber ati si boni da sena mait hawisha boni dan jere boni ye dan wolitti mufatani no suma ati si sinani ati si boni birertu sinani ati si boni ye birertu miti sinjede male no Okay. Inshallah wallahi namni sitti mufatta jade ya duani wo si amma sasha asha nin bekti asha sin kuni si kani mo mani arsi da sheni la asha sin nan beku asha tin tokko sin bekti okay si dubai dem te sana kan dubai dem iya kana turku suma ya abu abu mo abdu dam te durani isini si walitti bu'anii turan arramiti na yaadadha waggaa sadi duradha bar arramiti kanasiin jedha aru nan beeka waan ta'eef natti maniiru waan ta'eef jedhe lachuu mucattii sanaanillee mucattiidhaan gaasa wal arguu dhabe namoonni mucattii beektan dhiifama godhii hoo qalbiitti cabde jedhaanii mucattii suma yaa sanaan baay'ee jirtaanillee nan beeka waan sana keessa gadi fageenyaan hin beeku malee mucayyoo nan beeka mucayyoon sun amma dubaa'ee jirti garuu. Ani moom beeku suma jettidha walirraa fagaannee irratti qooshee walitti si haadhamne waliin deemu. Ammoo mayyuu as jala jirtu turte wallaahi. As jalatti argeen ture iyyuu amma yeroo raaniin kee geesti irra jirtu. Mucattiidha walitti bu'anii turan waggaa sadii dura dha. Walitti araaromaniiru garuu dhiifama gootee fi hin beeku. Suma yaa abduutee dagadheerani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanni jennu hin jiru garuu hamuma kana. Jireenyi keenyas inni wal jibbinus inni walitti aarrus jechan taanee wal waraannus kanuma la. Kaleessina hojiinii taphataa turte asirratti nu gorsaa turte inni hojiiniin haasaa turte. Mee ofumatti ilaalaa in amantu munaan kaleessanii wajjin asirra turte walii wajjiniin turre amma isinii wajjiniin haasaaru niin deebi'a ta'e wallahu aalam tokkummaa ma fuundura keessan taa'ee waa'ee munaa nutti maaru kuni innis warga naman jiraa wallahu aalam garuu yeroo tokko tokko namni ofii sa'aatii gammachuu isaa caala siif gammaduudhaaf yaadu si gorsuudhaaf yaadu. Si sattaruudhaaf yaadu ala si keessaa deemu duuti oma jirtu eenyuun hunduun bakka kamittu alhamdulillah mee wanni akkasii ala dhageessanu ofa gaafannu lammaffaa sadaffaan immoo imoojii boo'icha abaloresu dhiisaati
الله يرحمها يا ربي أرى رميف يا ربي يعني جتش إنا لله وإنا إليه راجعون جلاتي بريسا وانس إلاف قدو فيدو يوجراتي رحمتهم فتافي ونقون نجر كانوا ديمتي خلاص لا كانوا جتشنا أمانون دب أمان قستي كانوا ألبهوتي والله لازم وان نقول النبي يعني هركنا ولا تجوالك أبو الموجي بوي كان بريسنا ربي رحمة سيدا فقول ربي رحمة سيدا فقول نما أكنو برتجال أتم تكنا أولي ربي نسيها جالته وننجر ونجر مش راجل نتاقول إيه ربي نسيها كيفل إننا قاموا سقلي مويتي رجل فيديو ما جاءت ور بقول يا ريت دمي سديتي ورابت يلا مدو دايما شيخنا سفين فيديو في ديو راب ديم يونغل تا منير غوغاف سنجت سنة تبيل بلين مجمع خنا ايري غير انجت انجت شو في دي فيديو سي بوست كوتي كوت منير كوس يا ري يونغل تا جت مچاشي دا يسيني موتيف تو كرا في دي بوست كوتي ترت كان يسطب تهتر والله وهي قوسة مجاسي كاناتين كبني ولدت قوسني ولي وجيه سطب تهتر هم بك ديم وفكي هم نرغ الركاب دي دمي أرقوف تغاف مكا ربي وانت غاف وانت وين دي بك غي غاف كملي وفلو كم كالي كاتي زيني قايني أكن جرتي إنساني سودا مالي الكلي غبي يا غمتشونا ما موجي بوي كان برئيسنا رحمتك كدافي ربي لسي داف آرارم ودا برئيسا موجي بوي كان برئيسنا يرون كم فيديو كم يبقى تا راني يرو ارغمان كينيا توقع مورا كان يسيني ورا عبد فيديو بوي كان يتشودا فيديو سيجل القرآن أكزومس غرسا واي القرآن في وانتو تو كتو كنام برسي سورانا في فيديو انتو كجلان جرو فيديو انتو كتين جل كبا خاسي اچو جل كبا خاسي اچو نما جو يا تو كو افانو لمتي فوتي ندبن يا رب رحمته غني فتي نما جو يا تو كو سغليو لمتي فوتي ندبن وانا سغتي ندبن اول با نغور ساتورتي كيسو داب نما نتي ان يرو قلت كنا ان ركنا سينتي متتور تي غلمسا سي كن ايچو وابرا ان سين دو تي دا وان سينتيم تسنا شك وان سينتيم تن شك غير وان سنا ان انا دبا فدو تي كونيو تي مالك وان سينتي ما قلت سو جرا ايچو الدنيا كن رتي يريا هدوس ارغچو دندسن نموت هدو دان سي كو دندسن غيرو لبون سي جابر دو اي كدا ور مالتا تي جتن كرا ربي رتي سيبوتو في karaa rabbiin si jaallatutti si kakkaasu hamaarraa si butu dogongora keessirraa si himu gammachuusaa caalaa siif gammadu yeroo ati sattarattu sattaradhu siin jedhu sii gammadee yeroo ati sidiree ofirraa fuutu adiraa of satariitee si kadhatu argachuu jechuun wallaahi badhaasa rabbiidha eenyuu nu argachuu dandeessan eenyuu nu adda bahuu dandeessan addunyaa kanarratti garuu hiriyaa dhugaanii hadha dunyaarratti سيغورسيتو في وانك ربي رتسي أججو بوريس جنتك ستولين كافام تبيك هرقو فامي تدنيا رتو لابون دندين غرو جنتك ستي وليو جين كافام تي جرى دنيا رتي والجالة تجد أمورن ديس ربي سبحانه وتعالى جرى دنيا رتي والغرس أجرى وجنين جالة تاتوري جنيك أرشي تكو رتو لتنوك أبو دندا بيك يو يتلي إبدك سجرات دنيا رتي دوري إريان غاريات اتسيك تي رب سبحانه وتعالى دنيا أكرار رتي وهم دجين ده كيسة تسيقو ته غربيتشي يا غربيتشي كي يا وانتون لو سيقو ته جنة أنا أقول ني إرياكي يا دنيا رتا كان جادلت ونبران جرتو جن غربيتشي ساقافت يو إشين اللي بده كيسة جرات ته ربي نقول كله سيف ده أفنا مكاري تاتي هنا كنافو أدلا يروفي لتنوف نمني سيني تسيقتنو
نما ربيت سنبوت فتو وتعالوني سنديبنا وشفرون سنديبنا واندنين قول قروم مو إريا في لأدا إريا نهدونا مبادئ ست والله العظيم أبوليتين قراتو كوجينين ألت هنگا منان أكان كامنين أولت أكان الرفت مالي في الحمد لله جريني تقول كسيتي جنني والجبين سابون كاليسنو جنين تركونو جنس بكة ساجر منا دوغا أنيفة تسرتين يكاني ستقاف قدى والياتشفنا والياتشفنا